Seenaa gabaabaa Jaalnadhii Gammadaa. Jaalnadhii Gammadaa maqaan dhaloota isaa Qaasim Haaji Usmaan Roobaa jedhama. Maqaan ittiin beekamu maqaa qabsoo Nadhii Gammadaa jedhamuun beekama. Nadhiin bara 1955 kutaa Arsii Ona Zuwaay Dugdaa keessatti abbaa isaa Haaji Usmaan Roobaa fi haadha isaa Aadde Amiinaa Borsee irraa dhalate. Jaal Nadhii Gammadaa obboleewwan dhiiraa saddeetii fi dubara afur waliin dhalate. Jaal Nadhiin barnoota isaatiin sadarkaa tokkoffaa irraa hanga yuunivarsiitiitti barataa cimaa ture. Qormaata kutaa 12ffaa irratti qabxii olaanaa galmeessuudhaan Yuunivarsiitii Finfinneetti ramadamuun ogummaa fayyaa barnoota faarmaasii barachaa ture. Barnoota isaa waggaa tokkoffaatti qabxii olaanaa galmeessuudhaan barnoota waggaa tokkoffaa akkuma xumureen roorroo uummata Oromoo irratti raawwatamu jibbuun barnoota isaa addaan kutuun osoo maatii isaatti hin deebi'in bara 1986 ABOtti makame. Nadhiin bara 1993 walga'ii ABO irratti hirmaachuuf wardiyoota isaa ja'a wajjin osoo gara iddoo Bookee 27 jedhamutti deemuun bakka Asagoo jedhamu tan daangaa Arsii fi Harargee jidduutti argamtutti butamee achi buuteen isaa dhabame. Nadhiin goota sammuu qaroo kan yoo dubbatu haasawa isaa jechoota akka rasaasaatti onnee nama kutu kan sagalee onnattummaa fi kutannoon dubbatu saniin hedduu beekama. Akkuma sagalee haasawa isaa Nadhiin goota murannoo fi kutannoo dhugaa qabuudha. Har'a mee jechoota muraasa dhaadhannoo gatii qabdu tahu kan haasawa isaa humna qabeessa keessaa walitti guureen haa yaadannu. Jechoota jajjabaa Jaal Nadhii Gammadaa wajjin Jaal Nadhii Gammadaa dubbatan muraasa isaanii haa qooddannu mee. Biyya keenya jaalannu nama wajjin qooddanna. Feenu ammoo akka barbaannetti bulfachuun mirga keenya. Osoo alagaan biyya keenya irratti nu bulchuuf lafa dhiitu kan hidhatee muratee dhaaddatu nuti ammoo mirga keenya kabachiisuudhaaf wanti murachuu nu hanqisu hin jiru. Hiree uummata Oromoo kan murteessu uummata Oromooti malee anatu sii beeka karaa kana deemtu malee kanaan kan nuun jedhuu fi kan afaan qawweetiin nu doorsisu jiraatu uummanni keenya fudhachuuf qophii miti jechuudha. Seenaa abbootii keenyaa kan aanoletti dhuman san jiraachisuun biyya keenya Oromiyaa harka Oromootti, Oromiyaa harka ilmaan haqaa kan Oromoo uummata Oromootiif dhaabbatanitti galchuu qofaan. Hundi keenyaayyuu uummanni Oromoo bakkayyuu harka wal qabannee waliin dhaabbannee waan warri aanoletti wareegamaniif san gatii itti godhuudhaaf fuuldura haa tarkaanfannu. Oromoon tokko, amantiin addaan ba'u. Oromoon gosaan addaan ba'u, lagaan addaan ba'u, gaaraan addaan ba'u. Kan Oromoo adda qoqqooduuf tattaafatu haa badu. Biyya Oromoo irratti abbaan biyyaa Oromoodha. Biyya Oromoo irratti Oromoo malee namni biraa murteessuu hin danda'u. Kan warra biraa nurratti murteessisus dhidhiibu haa badu. Jaal Nadhii Gammadaa akkuma barnoota maatii isaa biraa manaa bahetti barnoota isaa addaan kutuun roorroo saba isaa irra gahaa jirtu sammuun isaa taa'ee ilaaluu waan dadhabdeef qabsoo Oromoo ABOdhaan gaggeeffamutti makamuun hanga har'aatti achi buuteen isaa dhabame. Jaal Nadhii Gammadaa naannoo Tigraay keessatti hidhamee dararamaa jira kan jedhuu fi Nadhiin ajjeefameera kan jedhu yaadota qabataman hin taanetu jira. Uummanni Oromoo goota sabaaf jedhee achi buuteen isaa dhabamte barbaachuun dirqama Oromummaati. Nadhii Gammadaa goota ija barbadaa Maandeellaa Oromoo saba keenya maaloo nuuf barbaadaa. Xumurameera, galatooma. Lafa namaa bineensi jiru maddaas ta'uu gammoojjii lixe jaalladhii jaalladhii gammadaa abdicha dhabamtee.